Waldaan Gamtaa Awurooppaallee jechuun of eeggannoo kennuuf dhagahamaa jira. Sunirra haasa'uu deemna. Suniin duratti jechuun waa takka, lama, sadii, afur jechuun waan biyya keessatti tahaa jira isinitti himee, achiin dubattu karaa jechuun ibsa mootummaan ibsa dontaane jechuun odeeffannoo iccitii kana kan mootummaan Ameerikaatiif akkasumas Gamtaan Awurooppaa of eeggannoo inni Abiyyi kennu yookaan bulchiinsa Abiy Ahmediitiif kennu isinitti himuu deemna jechuudha. Ka jalqaba jechuun akkuma duratti dubbadhee, Harargee Bahaa keessatti magaalaa Hadaree Biyyoo yookaan magaalaa Harar keessatti waajjirri KFO caccabee jira. Waajjirri KFO kan caccabee jira. Yuunivarsiitiin Rift Valley caccabee jira. Waajjirri isaa achitti argame. Yuunivarsiitiin jechuun abbootiin qabeenya naannoo sunii dhaabattee kaafiraan qallooleen caccabee jira. Qabeenyi Oromoo hedduu gubbaatti miidhaan dhaqqabee jira. Kan kagoodha ammoo jechuun humna jechuun ijoollee nafxanyaa kan magaalaa Hararii keessatti yookaan ammoo magaalaa Hadaree Biyyoo keessatti qophaa'an, ka jaan ofiin jedhanii, kan mootummaan gurmeesse, kan warri Hararii jechuun sabni xiqqaan sun nurraa qabe, mootummaan Biltsiginnaa nutti gadhiisee jira. Biltsiginnaattu qabeenyi Oromoo akka inni barbadaa'uu fi akkasumas waajjirri KFO akka inni caccabuu fi Oromoo magaalaa keessatti roorrifamee doorsifamee akka inni jiraatu godhaa jira. Biltsiginnaa waan kana jechuun itti fufiinsanii magaalaa Diradhaawaa keessatti garee jechuun kashilabboota nafxanyaa saatanaa jedhan gurmeessuudhaan qabeenya Oromootiif akkasumas waajjiraalee jechuun Oromoo gubbaatti akka miidhaan dhaqqabu godhaa jiranii. Wanni sun magaalaa Harargee keessatti, magaalaa Hararii keessatti, akkasumas magaalaa Diradhaawaa keessatti fi magaalaa hedduu keessatti tahaa deema. Biltsiginnaan maaliif waan kan filate? Biltsiginnaan kanaan dura jechuun kijibaan kijiba Wayyaanee jala barate. Kijiba Wayyaanee jala barataniin uummata burjaajessaa, uummata sobaa filannoo hagasii mo'achaa asiin bahe. Ammallee filannoo kijibaa kana marii siyaasatii fi dorgommii siyaasaa irra jechuun dorgommii security yookaan ammoo jechuun dorgommii nageenya tasgabbii godhuudhaan filannoo kan yoo danda'ame hatee yookaan ammoo uummata roorrisee sodaachisee yookaan filannoo